Baqqalaas faarsuu miti, Jawaaris faarsuu irra hin jiru. Yeroon itti wal faarsinu guyyaan isaa hin geenye. Eegammoo rakkoo uummata Oromoo ilaaluudhaaf, hordofuudhaaf dhuftan erga ta'eeti walitti haasofnee miidiyaatti nuufa darbuudha malee isinin illee qabanii hidhuu danda'u. Isinii gala miti? Achirratti waan hin dubbachuu barbaadu rakkoon akka Oromiyaa guutuutti iyyuu jiru waa'ee waraana bilisummaa Oromoo fi waa'ee ABOti. Kanaaf egaa waraana bilisummaa Oromoo kan hiikkachiisuu danda'u dhimmi inni hidhateef sun qeerroo dhagaa darbachaa jettan karaa cufaa jiran jettan sana kan hiikkachiisuu danda'u kan dhaabuu danda'u dhimmi isaan hidhatan suniif yoo galma ga'e waraanni bilisummaa Oromoo maal hojjeta caakkaa keessa? Dhimmichi galma utuu hin gahin qeerroon illee dhagaa darbachuu hin dhiisu, isin durallee dhaabachuu hin dhiisu, eessallee dhaabachuu hin dhiisu. Dhimmi sun jiraannaan, dhimmi sun hiikamnaanii jaarsummaa tokko hin barbaadu. Dhimmi amma yoo argitanitti ta'e jaarsummaatu deemaa jedhan anillee hin argine. Jaarsummaan kun waraanaaf lola gidduu yookaan immoo nagaadhaa fi waan kana gidduu jaarsummaan hin barbaachisu. Adda bilisummaa Oromoo xinnummaa keenyaa ilaalaa guddanne nuti. Nuuf haaraa miti biyyuma keessattis beenna. Addi bilisummaa Oromoo duroo gamatti ilaalee tulluu jigsuu danda'a. Akkamittiin waajjira tokko illee banachuu dadhabe. Rakkootu mudateetu malee addi bilisummaa Oromoo hanga har'aatti waajjira banachuu hin dadhabne. Fakkeenyaaf waan Ilfinash Qannoo irra ga'e dhaga'aa jirra. Hooggantoota adda bilisummaa Oromoo Finfinnee jiran illee dhaga'aa jirra. Ituu addi bilisummaa Oromoo rakkoo jiru kana uummata isaatti gadi ba'ee dubbateeti qaamii sadaffaa isaan jedhan uummata kana waan ta'eef Oromiyaan maal akka isheen taatu isinis beektu nutis beeknaa jechaadha. Kana yoo isaan isin dhaga'an itti himuu danda'uu qabdu. Inni biraan kan jeequmsi Oromiyaa keessatti ta'u akkas ta'aa jiru Oromoon mootummaa mataa isaa dhabuu isaati. Otoo mootummaa qabaanne biyya keenya irraa hin godaannu turre. Otoo mootummaa qabaanne abbaan arge dhufee qe'ee keenya irratti nun ajjeesu ture. Nuti amma kan barbaannu furmaata malee waliin haasofnee deemuu miti. Tolaanis badhaasaanis Gabratsaadiqis nu feema nu haasofsiisaa deebi'aa ture. Rakkoo nun amma furmaati nun amma barbaannu mootummaa mataa keenya mootummaa lafarraa nun buqqisne. Mootummaa rakkina keenya nuu furu dhaabbachuudha malee nuti Lammaa kaasnee Baqqalaa kaa'uu miti karoorri keenya. Yookaan immoo Baqqalaa kaasnee Jawaarii kaa'uu miti. Sirni sun jijjiirame sirni nuun barbaannu sun gad dhaabbate mootummaa mataa keenya biyya mataa keenyaa ijaarrachuu barbaanna. Uummata Oromoo kaleessas taanaan uummata Oromoo kaleessas taanaan namoota biyyaa dhufe An ofii koof naannoo gara Begii kanattiin guddadhe. Yoo buna ciraa dhufan illee lafa kenneefi buna kenneefiitu namoo sana Oromoomsaa ture Oromoon. Namaa wajjin jiraachuuf uummati Oromoo suusii hin qabu. Uummata Oromoo ofitti hammatee jiraachisa malee hamataa miti Oromoon. Hammatee uummata kana jiraachisuu hin danda'a. Namooti nu wajjin jiraachuu fedhan immoo nu wajjin biyya keenya keessa jiraachuu barbaadan akka isaan hojjechuu danda'u. Mirga hojjechuu danda'u, mirga barachuu danda'u, mirga lubbuun jiraachuu qabu. Garuu mirga abbaa biyyummaa nurratti hin qaban. Abbaan biyyaa kan ta'uu danda'u Oromoodhaaf Oromoo qofaadha. Kan isin beekuu qabdan. Inni kan biraa gaaffii obbo Baqqalaan sila namoota isin duraaf dhaga'aa waan akkasii kan jechaa turan. Abbaa gadaa nuti duri abbaa gadaa nuti beennu abbaa gadaa yoo dubbiin jallate illee lolaaf uummata isaa leenjisee lolatti baasu ture. Namooti amma abbaa gadaa ta'anis jaarsolii biraa ta'anis dabballee dabballee OPDOti. Akkasuma akkas miti. Akkasuma akkas miti. Eenyuun dhageenya gaa? Eenyuutu dhageenya? Namni nuun duukaa deemne jennu hoo nu fudhatee galaanatti nu naquu deemaa jira. Eenyuun dhaggeeffanna? Namooti kun dhugaadhaaf dubbatu ta'ee dhugaadhaaf akka gadaa kaleessaa sanatti yoo hojjetu ta'e qeerroon kun hundumtuu dhaga'uudhaaf qophiidha. Isa kana sirreessaa ittiin jedhaanii yoo isaanis hin dhaga'anii jechaan. Kaayyoon isaan lafarraa nu buqqisanii akka durii doolaarri biyya seenaan hin jiruun si'a. Doolaarri kun yoo seenuu baate namoota qeerraa buqqisanii ittiin doolaara kadhatu. Isinii gala miti? Nuti har'allee jechaadha. Kan inni qabsoo gaggeessaa jirruufis itti qabsaa jirrus itti du'aa jirrus mirga abbaa biyyummaa keenya mirkaneeffachuudha malee eenyuun tokko rakkoon kun akka nu mudatu hin beekna. Abbaan barbaade dhufee abbaan barbaade bu'uu kana miti. Kaleessallee Iyyaasuun illee Oromoo ture impaayera kana keessatti. Yoo seenaa dubbistanii jechaadha. Kanaaf nuti Oromoo qofaa nu bushuudhaan qofa osoo hin taane, rakkoon keenya kun kan guyyaan itti qabamu otoo hin taane, har'a har'a mataasaa yoo wareegama barbaachise illee qeerroon kun hundaa wareegamaaf qophaa'eera. Yoo lubbuu baasuun barbaachise illee lubbuutti kaffaluuf qophiidha nuti. Kanaaf yoo hoggana nuti barbaannu, hoggana akka uummati isaa fedhetti deemu malee akka fedhetti nu deemsisu hin barbaannu nuti. Har'as kana quba qabaachuu qabdu jechaadha. Inni kan biraa, Abiyyiinis Lammaanis ta'e keenyuma. Isinis keenyuma, abbaan barbaade keenyuma. Baqqallee mana hidhaadhaa baasuuf lubbuutti kaffalaa turre. Namoota qabsaa'ota biyyatti gashuudhaaf lubbuutti kaffalaa turre. Bilisummaa keenya argachuuf illee lubbuu kan nu kaffachiisu yoo ta'e qophiidha nuti jedhanii asirratti dubbachuu barbaada. Galatooma. Bara 2000 keessa millenniumiitti